Masjiida sadiinuu garaagarummaa keenna darbine. Sheekonni masjiida sadiinuu garaagarummaa keenna darbine. Masjidni Bilaal dhufee Toofiqitti haa qaxxabu. Toofiq dhufee sitti haa qaxxabu. Bilaal Toohiditti haa qaxxabu. Toohid dhufee Bilaalitti haa qaxxabu. Bilbilli keenna wal keessa haa yaa'u. Masjiidan keenna maraa liqaa irra jirtu irraa baafna. Ahadii fuuna. Fuuna. Ahadii Rabbiiti. Allahu akbar. Allahu akbar. Wal qabadhaamee bakka jirtanii. Allahu akbar. Sheekh Amiirri isinimi. Imaamni kenna isinimi. Iznii gootanii. Dhibbarratti iznii gootanii. Toohidii bakka buutee dhufteemi. Ahdi. Ahdi Rabbi fuudhe. Fuutee Rabbi biratti isin gaafadha. Fuudhe inshallah. Rabbi biratti isin gaafadha. Inshallah. Tawfiq irraa namni dhufee jiru. Ustaaz Naasiriif shee asa tokkotta. Anaaf bakka bu'a Toofiq. Tawfiq isin jaami. Abbaan kenna kunoo. Isin jaarsa. Anaaf bita. Rabbii jecha isin ani Rabbi duratti unaashidukum billah. Kottaa shee Naasir. Ustaz Nasir ko. Kottaa har'a guyyaa guyyaa ajaa'iba. Nasir Asbay. Guyyaa qiyaamaa ragaa naa ta'e isin marti keessan dhalaa dhiiran. Guyyaa qiyaamaa yoo Rabbiin sababa komiteellee nu as jiraatte isaa dhuftu, yoo Rabbiin sababa jaraatiin ka hawaasa kana qabu taate, isaantu itti gaafatama. Bilisummaan teenna sababa afaan afaan nu ta'uuti yoo Rabbi kan nu dhorgu taate, isaantu itti gaafatama. Ya akka asitti mana kee keessatti tokko jedhanitti, Rabbi tokko nu haa godhu. Yaa Rabbi, tokko nu godhi. Yaa Rabbi, afaan takkaa nu godhi. Wallaahi, horiin homaa miti, horiin hin dhufa, garuu tokkummaan hin dhuftu. Keessattuu hawaasni Muslimaa, hawaasni Islaamaa tokko, qiblaan teenna takka, Rabbiin keenna tokko, Rasuulli keenna tokko, dalagaan teenna takkattidha. Wanni siyaasatti oofnee maqaa siyaasaatiin oddaan qoodamnuuf Qoodamnu. Har'aan booda hin qoodamnu. Har'aan booda hin qoodamnu. Nu tokko. Laa ilaaha illa Allah alaamaan ta'e. Muhammadun Rasuulullah. Yaa Rabbi, nu bilisoomsi. Yaa Rabbi, dhugaan sitti deebinee nu bilisoomsi. Bilisummaa teenna har'arraa nuu katabi. Yaa Rabbi.